Ati Suudi Arabiyaan taate intalli galgala Suudi Arabiyaa deemte sanii miti? Isheen kun galgala amma obboleettii dubbistee laayin irraa amma Saudii galgala deemu. Naan dawwalle bireedha sagalee qabeeffatanii sagalee koo dhaggeeffatee naan homtuu naan dawwalle har'amtuu naan dawwalle wallahi. Alee qabee. Qabee. Deeliberichi kee bahee jira. Qabee. Lubbii inni dheengaddaa Jettee meeshaan isheen qabdu jettee deelibericha bira bule. Meeshaa ishiillee kaleessa immoo akaayii fi jabanaa jettee jirti. Suudi Arabiyaa deemuuf. Deeliberichi naan dawwalle jedhe dawwaliif jedhee naa geessuuf yaama. Kan keessan naasofsiisanii ati. Lubbu oo jabana narra dhufuu baate jabana naafuuti shaampoodhaa fi akaawwii qibaatii bichaa naaf dhufu. Shawarra dhufuu baannaan jabanaan jechuudha. Leesh mucaan hin deemtarra galgala kalaas ishiin deemnaan waan nuti godhu. Isii fudhattee deemuuf. Si galee Eessa jirtaniyyuu isin? Abu Dhaabii Shara Khaliifaa. Abu Dhaabii. Bakka ishee warra sii dhufuu baate jechuudha akka galgalaa eegeetu orderri ati barbaaddu hundaa akka haaraatitti sii baasa boruuf ishii boru akkasii dhaqqabuuf jechuudha. Har'a dhufu. Habibi har'a yoo dhufuu baatte jechuudha qodaani. Jabanaa hambisaa kalaas hin barbaadu. Dhaggeeffadhu laa har'a dhufuu baannaan jabanaa naaf hin barbaadu. Okay. Homaa rakkoon hin jiru. Jarri deemaa jiru. Warri waan Ayyee bakka galgala qodaan kaan illee rakkoo hin qabu jabanaan dirqama irra dhufuu qaba. Bakka har'a nufu kan jabanaan immoo. Maal jette? Tole eshi. Maybe baasnee jira nuti ordericha erginee jira ganama fudhatee deemee galgala irra osirra goruu danda'oo galgala irra sii fide ta'ee sii fide yoo sii fiduu baate jabanitti bira hambisnee meeshaa wakkee boru sii ergina jechuudha kaawwan eshi. Rakkoo hin qabu. Meeshaan kan rakkoo hin qabu. Borullee iftaan illee haa ta'u garuu jabanaan dirqama irra dhufuu qaba sila. Aboo deeliberichi kunis duubamee jira. Waslaattichi kun inni maali kun mucaan dhakaan kaleessa himeera baran. Ganamaan dursa ishiidhaaf laadhu jedhe himeera bireetti dursa ishiidhaaf kennaa Maa ishii biree dafuu sagalee qabe biree fuu sagalee qabeen ture barnaa deebisuu dide yoo no itti dubbadheen ture ganamaayyuu. Eshi buchu. Inshallah yookaan iyyuu sii dhufa taa sii qaqqaba taa aga galgalaatti yoo sii qaqqabe qaqqabe yoo qaqqabu baate carraa ishiiti jabanitti naaftu too meeshaa kaan seeraan boru sii erga. Deelibericha kana rakkoo guddaa qaba beektaa. ነው ይመስላል። ካልመጣ ደግሞ ጀበናው ይቀራል ማለት ነው። ኦኬ ገንዬ Inshallah. ጠዋት ልካለሁ ብለሻል ነበር። ጠዋት ሰጥታለች ለድራይቨሩ፣ ግን ድራይቨሩ መንገድ ላይ ውሃ ወሰደው። ከዚህ ያወጡ መንገድ ላይ ቀልጧል መሰለኝ ድራይቨሩ። ታዩ በቃ እንዴ Garuu akkasitti gabaa jirarraa inni godhachee. ማል ጀት ገንዬ Laallu diraayivariin ni tura kaa mandararra deemeet kaanifis kennee hin tura beektee sa'aatii heera malee ana bira ganama baate jabanatti sun ganama ana bira deemte. Diraayivarichi kaa mandararra zoraa oolaa mitire achi deemee achi deemee achi deemee kanatti tura. Kanas hin qaqqabsiisuu dide malee ani ganamaan of biraa baase ordarri ganama ba'e bira. Ordarri kaleessa galgalaa ganama ba'e. ደወልፊት gaafadhu mee Eshi itti mee ጊዜ ደወሊፊት gaafadhu yoo dhufe dhufe ኢንሻአላህ yoo hin dhufneef immoo rakkoo hin qabu በቃ Abu Dhaabii jettee miti? እ Jabanaa Abu Dhaabii jettee miti? አቡዳቢ Eshi dhuma Abu Dhaabii dhumni lakkoofsa kiyyaa 30 dhumni lakkoofsa kiyyaa 37 Sidra order 37 suuraa isheetu irra jira profaayilii kiyyarra waasaappiin kiyya biraallee abeelli hin qaba abeelli ittiin haasa'ee nan ture Mee abeelli yoo tokko didee tokko irratti naaf dawwalu Okay, ana waliin haasaa hin beekatti dubbaddeetin hin ture oli. Haa jedhi mee haa jedhi mee abeelli oduma sirra jiru haa jedhi mee amma sii dawwala deelibericha irra akka si qaqqabsiisuuf. Haa jedhi mee. Hayyee qoy gaa waasaappii keessan gala. በእናትህ ያድርስላት። እቺ ጀበናውን በጣም ፈልጋለች። ሳውዲ አረቢያ እዛ ልትሄድ እኮ ነው። አቡዳቢ ያድርስላት። አቡዳቢ ስንት ሰዓት ይፈጃል ከዚህ? ለምን እንደዚህ ትመስለኛለሽ? እንጂ አሁን ይሄዳል ሰውዬው ብቻውን አይደለም bakka tokko እሷ እኮ አድርስላት እያለች እየተጨቃጨቁሽ ጀበናውን እናትሽ ባትቀራ ሌላ እንኳን እድል እኮ ነው። ጓጉተሽ ስለጠበቅሽ ሊሆን ይችላል። ተይው ጥስሽ ልውሰድ። እኔ ደግሞ አንድ ነገር አስቤ ካልሆነ ያናል ያበሳጫል። ራሴ ያመኛል። period ሊመጣ ነው። የራሴ የ life ነገር ውድ ረቢያን ተይ አትጨናነቂ። ስልሽ እኔ እሱ በቃ ሄዶ Godhee an guyyaa ganama ganama haasofnee miti ani fati ganama gizma sanan gaafadhe. Okay, Maalitti jedhare? Okay jeetuma laaleetuma sim jee. Yaa Allah. Kalas bakka yoo har'a hanga galgalaatti yoo dhufe waan hin dhufne taanaan jabanaan barbaadu kalas maallaa godha. Eshi lubbu tole eshi garbiti information qaqqaba inshallah mkii qaqqaba. Inshallah sila gwaggaatee taa'uus danda'a qarraasheete hundaaf waaqa waaqatu beeka. Jabanatti hiyyeeshi lubbiyyee galatoome. Tome haadha koshi. Itti fufaa namni biraa. Hayyee nagaan isinii Qodaan mana jala nambisiin borushee adaraa. Qodaan kun inafa qodaan kun yoo dhufellee asumatti as deebi'e rakkoon qabu jabanatti sana ishee hin qaqqabne malee inafu dubbu qodaan. Silkii biraa qabdaa silkii biraan qabdaa. WhatsApp nuti seenaa seere sana isuma lakkoofsa kiyya. Isa duraatti fi isuma kana lamaan hin fayyadaman. 885 isumaan orderiin ba'e. Dhuma 88 dhuma 37 WhatsApp lama kan suuraa cee ofirraa qabuu fi kan amma ittiin siin haayi jedhe kan. Akko WhatsApp biraan qabda kan. Eega isaarratti illee isin gada sagalee sii qabeen turre. Tayyib isuma kana kenniif rakkoo hin qabu isuma 88 kana kenniif. Sannaa kenni. Akka WhatsApp biraa qabdatti mul'isanii mazagabame kaa'utan. Kan warra ittiin baasne san WhatsApp warra ittiin baasne kan suuraa haacee qabu san 36 saniin haa jedhe. Isaanis qoy gala meera telefoonii. Ani beekanan ergee fi 88 kanan ergee fi amma akka lakkoofsa. WhatsApp ittiin order beeksaniin haa jedhe WhatsApp order ittiin beeksaniin. Ishee lubbu WhatsApp ittiin ajajate san itti dhufu yaada. Okay. Itti fufaa Suurri bira irra jiru maal jedhaa lubbuun. Itti fufaa warri dabaree Hayyee ganni koo laalee shaampoo shunkurtii sana barbaadeen tureme mataa kiyyaa waan numan godhu dhabe. Baay'ee tokko na rakkise beektan.